waan gaafii gaafattanii yeroo dhabdanii fi yeroo waan nama gaafattanii dhugaa isinitti mudhabu akkuma isin dhiphatanu anis immoo yeroon wanna takka isiniif deebisuu dhabu nan dhiphadha. Namoonni keenya hedduun dhiiraa fi dhalaan Itoophiyaa keessaa bahuu yookaan deemuu jijjiiramuuf namoonni hedduu yaada qabu. Kanarratti etuu gama ergaa kiyyaatiin dabarfatin waa'ee paaspoortiitiin namoonni Itoophiyaa keessatti erga immigireeshiniin cufamee hedduu dhiphataa jirtanii viidiyoo marsaa lammaffaarratti obsaan na eegaa. Oduu gammachiisaan isiniif fidee dhufa yookiin immoo waan haga qalbiin dhukkubsate yookiin fayyuu insha Allahu rabbuna akkuma waadaa isinii galee wanni dhimma alaa jiru irratti wanni haaraan yoo dhufe isinin beeksisee jira. Kabajamtoota dhiiraa fi dhalaa akkam jirtu? Har'aa yeroo isinis namoonni hedduun gaafii gaafattanis dhabaa jirtanii anis waanin gaafadhe dhabaan jira isinis waan gaafattan dhabaa jirtanii yaanni keenya wal faallesse viidiyoo sirriitti dhaggeeffachuu dhabuu akka ta'e hubachuu qabdani. Anis yeroo wannan gaafadhe sana dhabu isinis wanna gaafattan sana yeroo dhabdani viidiyoo sirriitti dhaggeeffachuu dhabuudha gara macarrashaa yookaan gara dhumaaratti lakkoofsa kiyyas nan maxxansa viidiyoo ijoollee isin agarsiisa har'a viidiyoo namoota deemaa jiranuu viidiyoo namni akka itti deemaa jiranuu fi namni akka kan barbaadame akkamitti akka dafee deemaaru dafee deemuu giyya jedhamu ko wanni isin hubachuu qabdanu li'annahu deemsi akkuma jirutti ta'ee ka'ee dafee deemuu ga jedhu akkuma dhaqanii guyyaa lama sadi keessa deemuu miti akkamitti akka deeman hubachuudha. Obboleewwan kiyya namoonni nama deemsisu gariin harka dhibba keessaa yoo gariin nama sobellee hundi soba hin ta'u jedhetan yaada somni hundis hin sobu jettanii ni yaaddu isinillee. Egaa obboleewwan kiyya kana bal'inaan isinii himaa akkatti namni viidiyoo akkamii hojjetee akka deemaaruun isin agarsiisa namni akkamitti daddafanii akka deemuu danda'an nama kamtu akkamitti daddafee deemuu danda'a. Egaa asirratti wanni isin hubachiisu gara duddubaarratti viidiyoo isiniif maxxansaa lakkoofsa kiyya isiniif maxxansaa obsaan caqastanii waan hin jedhu hubattanii marsaa lammaffaa marsaa sadaffaa kamta akka deemamuu fi dhiirotaaf carraa kamtu akka bahee wallaahi an tokko tokkoon isiniif tarreessee isinii hima waa'ee paaspoortii irrattis obsaan na eeggadha viidiyoo kutaa ittaanutti na eeggadha insha Allahu rabbuna wanna gaarii qabadhee dhufa nama wanna gaarii hojjetu rabbiin haa godhu isiniin jecha. Obboleewwan kiyya viidiyoo har'aa sababnin irra deddeebiin isiniif waraabaa jiru akkana hubattanuufi gaafii keenyatu wal bira ce'ee namoota dhibbaan lakkaa'amanu waastaappii dhibbaan lakkaa'amanu koomentii barreessu dhibbaan lakkaa'amu telegiraama barreessu garuu yaanni keenya wal faallessa. Kanaafuu wannan isiniif har'a dabarsee wannan har'a barbaadu viidiyoo sana warri dhaggeeffatan viidiyoon har'a viidiyoo ijoollee shamarranii isiniif maxxansu warri dhaggeeffatan akkuma sanatti namni hojjettanii naa ergitan qaxxitaa akka deemtanu beekaa hubadhaa. Warroonni dhiiraa immoo marsaa ittaanu viidiyoo hagan gadhiisutti obsa akkuma isiniin jedhe namoonni waggaa hedduu na hordofaa jirtan ni beektanii wallaahi akkuma sanatti isiniif gadhiisa akkuma sanatti obsaan eeggattanii anis wanna qabatamaa wanna hojiirra jiru tokko malee isiniin gadhiisu isiniin dhamaasu maallaqa biyya hedduu gubdanii dhuftanii finfinneetti akkasin rakkattanullee hin godhu hin yaadullee anis nama keessanii isinis nama akooti Oromoo tokko afaan tokko kana hubachuun dirqama. Gaafii tokko isiniif deebi'uu dhabu waastaappii sababni isaa wannan gaafadhe sana sanaa miti namoonni hedduun nama 15 hoggan dhaggeeffataa dhaqee yaada tokko hogga ta'e sanaa miti hin dadhaba namni kun kana hubachuun dirqama na offolcha warri namatti mufattaniirtan warri koomentii deebisuu dhabaadhe warri gama keessaatiin deebisuu dhabaadhe na offolcha dhiifama guddaa isin gaafachaa. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya viidiyoo ijoollee shamarran sana isiniif maxxansuu fi lakkoofsa kiyya isiniif maxxansuudhaaf akkuma argaa jirtan YouTube Riyoo Shaafii kana jalatti dhaqaatii lakkoofsa kiyyallee achitti isiniif maxxansa viidiyoo kanallee achitti isiniif maxxansa viidiyoo dheeraa waan hin fudhanneef kotta. Sababni inni YouTube jala ta'ee fi viidiyoon bakka hedduutti poostinaa ta'uu hin danda'u na offolchaa isiniin jedha. Lakkoofsa kiyya viidiyoo ijoollee achitti dhaggeeffattu YouTube akkuma agartan YouTube Riyoo Shaafii jalatti warri Facebook warri TikTok achitti na eegaa isiniin jedha. Viidiyoo isiniif maxxansu kana dhaggeeffadhaa. Kana irratti viidiyoo akkasana sekondii kana akkanaaf ergitanu abdii guddaan qaba obboleewwan kiyya. Egaa akkuma isiniin jedhee jiru amma kana wannan isiniif maxxansi kun lakkoofsa kiyya duwwaa 25 19 17
86 72 36. Irra deebi'uudhaan duwwaa duwwaa 25 19 17 86 72 36. Hubachiisa viidiyoo amma isiniif maxxansu kanarratti telegiraama tokko waastappii 2 kanaan alatti dhiifamanaaf godha namoota hedduu keessummeessuu hin danda'u akkan isin hin keessummeessine asumaan isin hubachiisa. Inni ittaanu gizee dhuftan viidiyoo amma akka isiniif maxxansu kanaafi viidiyoo kunoo isiniif gadhiisaa jira viidiyoo akka isiniif maxxansu kanaafi yoo gaafii gaafattan qaxxixaa gaafachuun alatti barreeffama yoo barreessan guutuu gaafii keessanii barreessaa sagalee yoo qabdan gaafii keessan bakka akkatti deemanu gaafii keessaniin alatti yaada biraa hin qeebalu wanna biraa hin qeebalu amma namni viidiyoo akkanaanaa erguu qabdan viidiyoo kana dhaggeeffannee walitti deebiname. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أنا اشتغلت في إماراتي ننظف نظافة نكنس نكوي ثياب نغسل كله يعرف نمسك بيبي. Akkuma viidiyoo ishee dhaggeessanu kana fuula si beekaan dhoskee obboleewwan kiyya nuumatti viidiyoo namatti ergan fuula miidiyaa irratti mul'isuun dhorkaadha garuu sagalee si qofa mul'ise. Namoonni afaan beektanu qofti viidiyoo gaggabaabduu akkanaatii fi paaspoortii keessan qofa barbaanna malee yoo rabbi jedhe ni deemtanii inshaa Allahu rabbunaa viidiyoon akkasitti ergamuu qaba. Viidiyoo akkasiitii fi paaspoortiin keessan akkanitti yoo dhufe obboleewwan kiyya daftanii deemuu dandeessu ni deemtanillee. Warri afaan beekanoo naan jettu amma gaafii kana gaafattu nan beeka warri afaan beekanus ni deemanii viidiyoo akkana erguu jiran barbaachisu. Garuu haga jarri kunis haga warri afaan beekanu fudhatamaa qabanu warri afaan hin beekne hin deemanu osoo hin taane viidiyoo jiran barbaachisu garuu akka carraatti deemuu danda'u. Akka kanaa yookaan barbaada akkanaatti nama afaan beeku nama hojii beeku jedhanii warri arabaa baay'ee hin gaafatanu malee ni deemu. Yoo akkan kanaa sardaa viizaan deebi'uu baateef namni wanta ka beekuuf hin beekne adda mitiire walii galla jedhee yaada. Egaan kabajamtoota hordoftoota keenya obboleettiiwwan keenya obboleewwan kiyyaa ni hubattan jedhee yaada isinii galee jedhee yaada lakkoofsa kiyyaa isiniifan dabala. Duwwaa 25 19 17 86 72 duwwaa 9 17 86 72 36. Kanaan waastappiidhaa sagalee naa qabu yookaan viidiyoo sana ergu telegiraama naa barreessu sagalee naa qabu yookaan viidiyoo sana ergu malee gaafii biraa akka hin eeyyamne ni beektanii obboleewwan dhiiraa obsaan na eeggadhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.